baay'ee wal biraa qabna irraanfachuu kan hin dandeenye bu'aa ba'ii dachee keessatti barruu harka kee laafanan keenye guyyaa guyyaan natti dadhaabda kunuunsa ga'aa sanaaf goote wabii amanamaan koosii waanjoo salphinaan irraa fuute kadhaata iskee as gaaficha banee dhiyeessee si duraatti gurra kee gara isaatti qabde isaaf deebistee mul'inaatti ani ofuma kootiif jedhe sabaa dhuunfaa koo maraafisi mandaara bartuu koo nan eega jettee dubbattee nan oolchaase dhuguma da'aati garaame nama hunda walqixa laalta iddootti na fiddeen dagaadho kanaaf onneen koo si jajaata ani ofuma kootiif jedhe sabaa dhuunfaa koo maraafisi mandaara bartuu koo nan eega jettee dubbattee nan oolchaasi dhuguma da'aati garaame nama hunda walqixa laalta iddootti na fiddeen dagaadho kanaaf onneen koo si jajaata sagaleen raamaatti dhaga'ame boo'ichaa fi wadwaannaa ture Raa'el ijoollee isheef yoo boosse ishee bira hunduu hin turre jajjabaachuu yeroo dadhabde dadhabbiin kee gatii argaati ati abdii qabdattiin jette biyya ormaatii ishee baaste ani ofuma kootiif jedhe sabaa dhuunfaa koo maraafisi mandaara bartuu koo nan eega jettee dubbattee nan oolchaasi dhuguma da'aati garaame nama hunda walqixa laalta iddootti na fiddeen dagaadho kanaaf onneen koo si jajaata Naafa Daani'el irraatti kaasaan warri kutaa mootummaa garuu inni hafuura waan caaluuf karaa dhabaniiru gonkuuma yoomuu nama si amanaatu diinni ammeessee hin danda'u afaan leencotaa oolchuu beekta wanti hamaanii sirraan ga'u kadhaata iskii as gaaficha banee dhiyeessee si duraatti gurra kee gara isaatti qabde isaaf deebistee mul'inaatti ani ofuma kootiif jedhe sabaa dhuunfaa koo maraafisi mandaara bartuu koo nan eega
jettee dubbattee nan olchaasi dhuguma da'aati garraami nama hunda walqixa laalta iddootti na fiddeen dagaadho kanaaf onneen koo si jajaadha ani ofuma kootiif jedhe saba dhuunfaa koo maraafisi mandaara bartuu koo nan eega jettee dubbattee nan olchaasi dhuguma da'aati garraami nama hunda walqixa laalta iddootti na fiddeen dagaadho kanaaf onneen koo si jajaadha. Kanaafu garaan koo hin shaakku an waaqayyoo koo sin faarfadha sagalee mi'aa garagara dhageessisee tan si jajaadha egaa yaa lubbuu koo dammaqi yaa kiraarra yaa maseenqoo koo anis maqaa keen faarfadha oomuu fudhadhu aarsaa koo. Dinqisiisaati hojjettu uumama hundumaatu raajeffata akkaataa warra kaan kee hojjettu yaadaan tilmaamuun ni ulfaata namni si qabu waan hundumaa qaba gonfoo moo'ichaa si bira argata anis kan kee ta'uu kootna boonsa manni nagaa guutuu namaaf laata hojii dinqisiisaati hojjettu uumama hundumaatu raajeffata akkaataa warra kaan keetiif hojjettu yaadaan tilmaamuun ni ulfaata namni si qabu waan hundumaa qaba gonfoo moo'ichaa si bira argata Yesus kan kee ta'uu kootu na boonsa manni kee nagaa guutuu naaf laata. Jijjiirrannaadhaaf yeroo siif kennameedha balbala garaa keetii akkati bantu fedha balbala garaa keetii akkati bantu. Today we continue to study, so as we did before, we will read the verse from 1 to 13 in Matthew 25. Akkuma dura goonu sana ammatti fufnee dubbisna fakkeenya macaafa qulqulluu keessaa Maatiyos boqonnaa 25 tokko kaasee 13 jiru jechuudha waa'ee durboota 10 caqasaa gaarii godhaati warra kan biraan immoo baafadhaati waliin dubbifannaa. Yesus yommus mootummaan waaqaa durboota kunnan warra ibsaan isaanii fudhatanii dhirsa misirroo simuudhaaf ba'an fakkaata. Durboota sana keessaa 5 gowwoota turanii 5 immoo afshaalota turan. Warri gowwoonni ibsaa isaanii fudhatan malee cuunfaa ejersaa isa ibsaatti naqatan hin fudhanne. Warri afshaalonni ibsaa isaanii wajjin cuunfaa ejersaa qodaatti fudhatan. Dhirsi misirroo galuu turraan hundumti isaanii muganii rafan. Halkan walakkaa immoo sagalee guddisee dhirsi misirroo kunooti isa simuudhaaf ba'a jedhutu dhaga'ame. Yommus durboonni sun hundinuu ka'anii ibsaa isaanii tolfatan. Warri gowwoonni warra afshaalotaan ibsaan keenya dhumuuf jedha cuunfaa ejersaa keessanirraa waa nuuf kennaa ittiin jedhan. Warri afshaalonni garuu deebisanii warra gurguran bira dhaqaatii bitadhaa malee innoo nuufis isiniifis hin ga'u jedhaniin. Yeroo isaan bitachuu dhaqanittis dhirsi misirroo in dhufe warri qophaan
isaa wajjin mana cidhaatti ol galan. Balbalisiin cufame. Durboota sana keessaa warri hafan immoo booddee dhufanii yaa gooftaa nuuf bani jedhaniin. Inni immoo deebisee dhugumaan isiniin jedha ani isin hin beeku jedheen. Egaa guyyicha jerichas hin beektaniiti dammaqaa jedhaan. Amen. Amen. Okay, so again, this parable is not only has details of symbols, but it also has events following one after the other. Fakkeenyumaan kan kaa'u duwwaa otoo hin taane taatee walduraa duubaan raawwataman ibsaa jechuudha seenaan kun. I want to repeat today again. Har'as deebi'a kana. So the 10 virgins, they came out to meet the bridegroom. Durboonni kunnan suni dhirsa misirroo simuudhaaf ba'anii jedha. And the Bible says the bridegroom delayed. Dhirsi misirroo immoo hin barfatee jedha. Then they slumbered and slept. Kana booddee immoo muganiitu rafan. And then is a midnight cry. Kana booddee immoo harka walakkaa iyyite. Is it clear to you? Kun ifaadha mini? The midnight cry, yesterday we learned that the midnight cry represents the rejection of God's commandments, which means the Sunday law. Kaleessa kan barannee turre iyya harka walakkaa suni seerri waaqayyoo dhiitamuu yookaan irra darbamuudha. Inni immoo kan agarsiisu akkasuma labsii dilbataati. This means that the world is totally rejecting the law of God, legislation. Akka jechuun biilafaa guutummaa guututti seera waaqayyoo dhiisuu agarsiisa. After the midnight cry, Iyya halkan walakkaa booddee they all wake up. warri durboonni kudhan dhufanii hin dammaqanii ifaadha mini kun. And verse 8 is telling us Maal jedha lakkoofsa 8 irraa that the foolish virgins, warri durboonni warri gowwaan sun they realize that they don't have enough oil. dhadhaa ejersaa gahaa akka of harkaa hin qabne hubatan. The foolish virgins Durboonni kunnan sun had enough oil dhadhaa ejersaa gahaa qabu, cuunfaa ejersaa gahaa qabu. if the bridegroom do not delay. Otuu dhirsi misirroo sun hin barfanne yookaan hin dhiisifanne ta'eeti hin gahaa ture waan isaan qaban sun. Ifaadha mini kun. So in the beginning, the foolish and the wise virgins, they were prepared. Gara jalqabaa sana warri gowwaanis warri abshaaloonnis qophaa'anii turan. So if the bridegroom comes right away, Otuu dafee dhufe ta'e dhirsi misirroo sun even the foolish virgins are ready for the coming of the bridegroom. isaanumti warri gowwaan illee qophee turan jechuudhaan isaan gahaa ture. Is it clear? Ifaadha mini kun. Is it clear this? Ifaadha kun. The foolish virgins were not prepared for the delay only. Isaan warri gowwaan suni kan isaan hin qophaa'in isa yeroon darbe yookaan isaan barfate qofaaf hin qophoofne. Do you understand? Ifa hubatanii turetti fakkaata. So when they believed in God, these virgins, Warri durboonni gowwaan sun yommuu gooftaatti amananii when they begin to study the Bible, yeroo macaafa qulqulluu isaanii qo'achuutti ka'anii the Holy Spirit is guiding, hafuura qulqulluu isaan qajeelchaa isaan geessaa ture. inspired by the Word of God. Isaan hafuura qulqulluutti geggeeffamaa turanii If Jesus come right in that moment, otuu yeruma sana Kiristoos dhufeera ta'eeti they are ready. isaan qophee turan jechuudhaan. Understand? Hubattanii? But Jesus don't want Christians that are based on sentiments. Ilaalchuma yeroo muraasaatti akka isaan gahaa ta'an qofa hin barbaanne Kiristoos. You understand? Hubattanii? He needs faithful people that are tried in time. Yeroo qormaataa keessattis warra amanamoota hin barbaada Kiristoos. The Christians that are passing through the difficult challenges and they remain faithful. Yeroo hundumaa kiristaanonni yeroo hamaa keessattis yeroo rakkinaa keessattis immoo amanamoota akka isaan ta'an barbaada jechuudhaan. Why I'm saying this? Kana maaliifan jedhee Because many times when I do sermons or presentation, yeroo baay'ee yommuu lallaba akkasii kan lallabu now be careful. eeggannaa godhaa asirratti. The people are revived. Namoonni hin dadammaqu, The people are inspired. hin dadammaqu namoonni. They say amen. Ameen jedhu. They want to follow Jesus. Yesuusin duukaa bu'uu barbaadu. You understand? Hin hubattu ni kana. But when they go home Garuu gamanaatti yommuu galanii and they live for a while, yeroo muraasa booddee the fire that was up in their hearts is going down and down and down. dubbichi garaa isaanii keessaa gadi bu'uu jalqaba. Do you understand? Hin hubattu ni kana. Jesus don't want us to have this emotional belief. Yesuus amantii miiraan
guutame akkasii kan akka qabaannu hin barbaadu inni. Jesus wants to have a belief that is practical, that is infiltrated in our body. Yesuus kan inni barbaadu wanta qabatamaa hojiidhaan mul'atu nu keessatti arguu barbaada inni. Even the heaven fall down, Otuu samiin garagale illee you still have that fire for Jesus. ho'a akkasii of keessaa qabna jechuudha of keessaa Yesuusiif. Kana hubattu mini? That's why Jesus did not come right away when they were all ready. Yeroo isaan qophaa'an sanatti kanaaf Yesuus dhufuu hin barbaadu. He wait a little bit Inni xiqqoo ishee eegaa robsaa. because he wants to see, do you really have faith or you're just emotional explosion? Miirumaan inni nammattu moo amantii dhugaa qabdu kan jedhu hubachuu barbaachisa arguu barbaachisa keessatti waan ta'eef. I'm sorry to say, Nan gadda kana jechuu kootti today we have many Christians like this, har'a kiristaanonni baay'een garuu kiristaanota akkasiiti. that when they come to the church, Yeroo gara waldaa dhufanii they listen to sermon, lallaban dhaggeeffatu when the pastor is preaching, yeroo dubbii lallabu they say amen, hallelujah, hallelujyaa ameen jedhu scream, they are happy. hin gammadu warri utaalu wacu But when they go home, gara manaatti immoo deebi'an garuu they turn back to their sins. cubbuu isaaniitti immoo dhaqanii deebi'u. They go to sleep of death. Dhaqanii hirriba du'aa rafu. Do you understand? Kanaan hubattu mini? That's why Jesus delayed. Kanaaf ture Yesuus. Because he doesn't want the love that is based on emotions only. Jaalalli miiruma irratti hundaa'ee isaaf akka ta'u hin barbaadu waan He ta'eef. doesn't need the love that when everything is good, they love, but when it's bad, they go back. Inni haala gaarii keessatti warra isa jaalatan otoo hin taane haala rakkisaa keessatti immoo warra isa jaalatan barbaada waan ta'eef. Amen? Ameen. For those who are married, Warra gaa'ela qabatanii fi do you like to marry for men, for example? oomishee dhiiraan jenna kana Do you like to marry a girl isinii durbaa that says, I love you, sin jaaladhaa and then after you marry, yeroo eddatti fuutee booddee immoo she says, I don't love you? sin jaaladhu kan jedhu fuudhuu barbaaddu isin. Waan akkasii hin jaallattu. Yes or no? Dura sin jaaladha jettee edda fuutan immoo sin jaaladhu kan jettu. She was very happy before the marriage. Gaa'ela keessa hin dura baay'ee gammaddi isinitti gammaddi. After the marriage, she doesn't want even to cook for you. Edda gaa'ela qabattanii dhuftee sitti rumtee booddee nyaatuma isii qopheessuu hin barbaaddu. Is this a true love? Amma kun jaalala dhugaadha? No. The same is with the man. Dhiirris akkuma kana durba duwwaa miti. Before the marriage, Gaa'ela dura the boy brings flowers to the lady. inni dhiiraa suni isheedhaaf waan gaggaarii abaaboo fa'aa isheedhaaf kennaa. He's telling, I love you. Sin jaaladhatte jedha. But after a while, after the marriage, Edda ol fudhanii xinnoo turanii booddee immoo he don't even look at her. He's looking for another lady. isheen isee kan biraa ilaaluu jalqaba. Is it a true love? Kun jaalala gaariidha kun. Miti mini The love is something that needs time. jaalalli yeroo barbaada. It's something that is built on time. Yeroodhaan ijaaramaa deemuu qaba. That's why Jesus delayed. Kanaaf Kiristoos ture. Because he wants to verify, do these five virgins, they really love me or they really love only for little time? Yeroo muraasaaf dhuguma na jaallatu moo amma dhumaatti na jaallatu kan jiru arguu barbaade inni waan ta'eef. In the book of Matthew, chapter 5, verse 39, the Bible says, Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 29 irraa macaafa qulqulluun kan jedhu. open with me in the book of Matthew, chapter 5. Maatiyos boqonnaa 5 wajjiniin baafadhaa. Let's read from verse 39. Lakkoofsa 29 kaafnee dubbifanname. Look what it says here. Wanta ni jiru dhaggeeffadhaame. But I say unto you that you resist no evil, but whosoever smite you on the right cheek, turn to him the other. Ani garuu isinittan himaa isa hamaadhaan hin morkatinaa. Namni maddii kee isa mirgaa yoo si qabale isin isa gara kaanii isatti qabaa. Verse 40. Lakkoofsa 40. Namni yaa'ii sirraa qabaate qomee kee yoo sirraa fudhachuu barbaade kootii kees dhiisiif. Namni tokko akka kiloomeetirii tokko isa duukaa akka dhaqxuuf yoo si giddisiise akka kiloomeetirii 2 duukaa dhaqee jedhaan. We hear where Jesus is telling that the part of our character should be to do extra, not only what is limit. Macaafa qulqulluun ulaa kanatti kan nutti himu wanta gochuu dandeenyu otoo hin taane dabarree amma akka godhuu barbaada jechuudhaan. Jesus is telling us if something is asking us to do something, don't do just what he's asked, try to do even more. Yoo namni akkati waa gootuuf si gaafate isani si gaafate waa gochuu otoo hin taane
dabaltee gochuu yaali. Do you understand? Nu hubattu ni kana. So this is very important. Kun baay'ee barbaachisaadha. Now, why I'm saying this? Kana maaliifan jedhaa? Because today we have Christians that so-called minimalist Christians. Bara kana keessa kiristaanota sadarkaa gadiitiin jiraatu taane jirra. They ask themselves, Kiristaanonni baay'een akkeettiin of gaafatu. how can I do less forgotten and the same time be saved? Waanuma muraasa godheen akkamittiin fayyuu danda'a? Kiristoosiif wanta muraasa duwwaa godhee fi akkamittiin fayyuu danda'a jedhuun. And some of them, they are doing like this. Kaan immoo akkana godhu. I'm going to go for Sabbath in the church. Guyyaa sanbataa waldaan dhaqaa. I'm going to give my tithe. Kun naffaa koo nan deebisaa. Hin ga'a kun. This is correct? Kun sirriidha? Yes. You cannot tell that this is wrong. Kan godha jechuu dandeessan. But this is not what God wants. Garuu kun gahaa miti. God wants us to be more every day, more and more. Waaqayyoon irraa maal barbaada? Guyyaama guyyaatti akka nuyi irra caalaa guddachaa nu barbaada. God wants us to be missionaries. Akka nuyi hojjetaa isaa taanu barbaada inni. God wants us to sing songs. Faarfannaa duwwaa nurraa hin barbaadu. God wants us to participate in salvation of the soul. Fayyina lubbuu keessatti qooda akka fudhannu nurraa barbaada inni. Do you understand? Inni hubattu ni kana. God wants Christians that are not minimalists, they take little bit only from the Christianity. God wants us to take more and more and more every day. Waaqayyo kiristaanummaa keessatti waa xiqqoo godhan otoo hin taane namoota caalchisanii kiristaanummaa keessatti dalagaa raawwatan barbaada. For example, Akka fakkeenyaatti the pastor is making an appeal, let's go to mission the next village. lubi waldaa tokko yookaan gaggeessaa waldaa tokko mee baaneetu mandaraa itti aanu sanatti lallabnaa jedha. Let's go for 1 hour. Sa'a tokkoof dhannamee jedhu. If you are the wise virgin, Yoo durba ishee ogeettii shanan yoo taatanii you say, Pastor, it's not enough 1 hour, I want 3 hours, I want 4 hours. lakkaan sa'aatii tokko gochuun barbaadu sa'aatii sadiifaa sa'aatii shanfaan gochuu barbaada jechuu qabdu. You understand? Inni hubattu ni kana. The foolish virgin, Warri gowwaan sun garuu the pastor say 1 hour. paastariin isaanii maal jedhee sa'a tokkoof dhannee lallabna jedha. The foolish virgin, Warri gowwaan suni when they start, yommuu jalqaban she put the watch. sa'aatii isaanii ilaallatu. And then she does mission. Kana booddee hojii isaanii hojjetu. When the time finish, Yeroo fixanii stop. hingaa yeroo dhaga'ee jedhu sa'a tokko yommuu guuteettu innaabu. Pastor, I have to go home, the time is run out. Amma sa'aatiin geera paastiin dhangala jedhu. You understand? Inni hubattu ni kana. These are so-called minimalistic Christians. Kana jechuun maachuudhaa kiristaanota waanuma xiqqootti qufan jechuudhaan They do things correctly. waa tokkitanii sirriimatti hojjetu. But the problem of them, they don't want to do more for God. They want to do as little as possible. Garuu amma danda'ametti isa jedhame irra caalaatti gochuun barbaadan. You understand? Inni hubattu ni kana. Do you understand the idea of minimalism for God? Inni hubattu waa'ee sadarkaa gadaanaatti waa raawwachuu kan jedhu sana. Huh? Let me give you a Bible example. Mee fakkeenya macaafa qulqulluu keessaan isiniif kennaan. In Genesis chapter 24, this is for the young people, for the ladies especially. Keessumaa kunneen dargaggootaaf ta'a keessumaa shamarraniif. This is a very beautiful lesson for marriage. Inni kun gaa'ilaaf baay'ee barbaachisaadha. Abraham wants to marry his son, Isaac. Abrahaami mucaa isaa Isiyaaqiin fuyyisuu barbaade. So he sends his servant to go to Laban in the country of Canaan. Kanaaf Laabaan inni gara biyya Kanaanitti erge. You understand the story? Inni hubattu ni kana. Yes or no? Inni hubachaa jirtu ni. He sends his servant Eliezer to go and look for the girl to marry his son. Eleezeriin mucaa isaatiif akka inni intala barbaaduu fi erge. When Eliezer arrived in the country Yeroo biyyicha ga'u Elaazaari and he looked around inni ilaale. and he see many beautiful girls. Achi keessaa durboota bibmiidhagoo baay'ee erge. He is scared which one I choose for my master. Gooftaa kootiif durba kamii firuun naaf ta'a jedhee yaadutti ka'e. Everybody is beautiful. Hundumtuu bareeda. I don't know which one to choose. Eenyu nan filadhaa jedhee rakkate. So Eliezer go and pray to God. Amma gara Waaqayyootti deebi'e. And he says, Akkana jedhee gaafate. if I'm going to go to the well, there was a well. Amma gara boolla bishaanii dhaqaa jedheen. If I'm going to approach the well Gara boolla sanaa yommuu ga'ee jedhu boolla bishaanii and ask the lady to give me for drink, durba ishee dhuftee bishaan akkan dhuguuf naa laattuun gaafadha jedhe. and she will give me to drink, Yoo bishaan naa laattee this is the lady that
is for my master. Kanatu ta'a gooftaa kootiif jedheen. Do you remember? Yaadattu ni kana. Yaadattu ni kana. Why he asked this for somebody else to help? Maaliif namni kan biraan akka isa gargaaruuf maaliif gaafata? Because during that time, Yeroo sana keessa there was only the well, but no something to take. You need to ask somebody to help you to take the water. bishaan boollaa jira ofii keessanii garuu fudhachuu hin dandeessan nama kan biraa gaafattu bishaan sana boolla keessaa budduustee nama saniif kennu yeroo sana akkaataa sanaatti jechuudhaan. Do you understand? Inni hubattu ni kana. Yes or no? So when he comes to the well, Gara boolla bishaanii yommuu dhaqee jedhu he cannot drink. dhuguu hin danda'u. So there comes a lady. Mucaan durbaa tokko dhuftee She comes to the well gara bishaan boollaa sana dhufte. and he asks, Ishee gaafate. please give me to drink. Nan dhugaa bishaan naaf kennee ittiin jedheen. And the lady is giving him the water to drink. Mucaan durbaan suni bishaan sana budusitee isaaf laatte kan inni dhuguuf. But the lady do something very special. Waan addaa tokko raawwatte garuu isheen immoo She says, my master, akkana jetti gooftaa koo jetteen. I'm going to give also for your camels to drink. Si duwwaa hotuu hin taane horiin kee akka isaan dhuganiif isaaniif nan kennaa jetteen. Do you know how many camels did he have? Akka inni hoolota qabu beekti turte 30 camels. soddoma qaba ture. Horii soddoma qaba ture. 30 camels. Soddoma. Do you know how much drink one camel? Horii tokko obaasuun amma akka cimaa ta'e beektu bini? Amma akka ulfaataa ta'e tokko duwwaa obaasuun. Some people say from 40 liters to up to 70 liters of water. For one or for all of One them? camel. So gaali tokko ittiin jechuudhaan gaali tokko ittiin liitira 72 70, yes. From 40 to 70 liters. 40 kaastee amma 70tti dhudhi gaali tokko duwwaan jechuudhaan isheen garuu gaala 30 kan isheen kennuuf jette. And there were 30 camels. Gaala 30 immoo jira. Let's say that one camel drink 40 liters. Mi'a jennu meeshaa xinnoo irraan gaali tokko liitira 40 dhudhiya jennu. 40 multiplied by 30, 40 yeroo 70 immoo baay'isaa meeqa ta'a? you come almost to half a ton of water. Bishaan walakkaa torii kan ta'uudha jechuudhaan kan ishee waraabdeen. This lady needs to give to drink to all these camels. Kana hundumaan gaala kana hundumaan obaafte jechuudhaan mucaan durbaa kun Ask a question. gaaffii gaafadhaame. Was she minimalistic? Amma isheen wanta muraasa duwwaa hojjette No. miti. When somebody asks her to do a little bit, she is ready to do more. Isheen inni kan gaafate waan xiqqoo akka isheen raawwattu ture isheen garuu caalaatti raawwatte. She is like the wise virgin. Isheen akka durboota ishee warra ogeeyyii shaniiti jechuudhaan The foolish virgin. warri gowwaan garuu When they come to meet the bridegroom, yeroo dhirsa misirroo simuudhaaf yommuu ba'anii they take the candle, isaan ibsaa fudhatanii they fill it with the oil, cuunfaa jirsaatiin guuttatanii and they say, this is enough. hingaa kun egaa hingaadhaan. I don't want to take extra. Bukkeetti waan biraa qabachuu nama baay'isuudhaan It is enough. kunuunuma gaa But finally, garuu dhumarratti maalu ta'e it was not enough. ga'uu dide. Do you understand? Dubartoonni kana These type of Christians, they are foolish Christians today. kiristaanonni akkasii har'a yoo ta'e jennaan kiristaanota gowwaa jedhamu. That's why I want to ask you. Kanaaf isin gaafachuu barbaadan Are you wise or a foolish virgin? isinii durboota warra absharamoo warra ogeeyyiidha. How much you do for God? Waaqayyoof hojii hammam hojjettu. Oh, I come to the church. This is good. Waldaan dhaqaa kun gaariidha. Oh, I give my tithe. This is good. Kurnaffaa kun nan deebisa kunis ba'eessa. But is this all that you do for God? Waaqayyoof kan hundi waa raawwattu egaa If yes, yoo eeyyatee I'm deebisa sorry for you. You are the foolish virgin. baay'een gadda isinii fi isinii durboota warra ogeeyyatu hin taane warra gowwaa taatan jechuudhaan. God wants us to do more and more every day. Waaqayyoo guyyaa guyyaatti wanta irra caalaa wayyu akkana godhuu barbaada. Amen. Ameen. Let me give you another description of the foolish virgins. Mee durboota kurnan sana kan ibsu kan biraan isiniif kenname. In the book of Luke chapter 14, Lukaas boqonnaa 14 irraa. Luke chapter 14, Lukaas boqonnaa 14. I would like to start reading from verse 25. 25 kaaseen dubbisame. Look what it is another description. Kuni ifa kan biraa tokko nuuf kennaa ibsa kan biraa tokko. Amma namoonni lakkoofsa hin qabne isaa wajjin otuu adeemanii Yesuus gara isaaniitti garagalee akkanatti hin jedhee. Namni gara koo dhufu abbaa isaa fi haadha isaa, haadha manaa isaatii fi ijoollee isaa, buloota isaatii fi buleetota isaa ofii isaa ana caalaatti kan jaallatu
bartuu koo ta'uu hin danda'u jedha. When we read this verse, sometimes we think Jesus is very brutal here. Yeroo kana dubbisan Yesuus akkuma gara jabeessa wayii fakkaata. Why we need to hate our father, mother, and so on? Maaliif abbaa keenya, haadha keenya, firoota keenya maaf jibbina? But Jesus gives us explanation in the next verse why he says this way. Garuu maaliif akka akkana jedhee isa taan irratti seenaa taan irratti nuuf ibsa Yesuus. And he gives us a parable. Fakkeenya wayii kenna. Look what he says. Wanta ni jedhe ilaalame. And whoever not bear this his cross and come after me, he cannot be my disciple. Fannoo isaa anaaf jedhee baatee na duukaa kan hin buune bartuu koo ta'uu hin danda'u jedhaan. Now hear what he says. Ammas dhaggeeffadhaa wanta ni jedhu. For which of you intend to build a tower, sit down first and count the cost, and then he has sufficient to finish it. Isin keessaa namni mana dhagaa ijaaruu barbaade duraan dursee horii ittiin mana kana raawwachuu qaba yoo ta'ee kan hin shallagne eenyu? Lest happily after he laid the foundation and is not able to finish, and that behold, it begins to mock him. Karaa achii hundee isaa kaa'ee ijaarsa manichaa yoo raawwachuudhaa baate kana kan argan hundinuu itti ga'iisu jedhaan. Saying, this man began to build and was not able to finish. Akka jedhee itti ga'iisu. Ilaa namni kun ijaaruu jalqabee garuu duuchuu dadhabee jedhuun. And Jesus gives another example. Ammas fakkeenya kan biraa kenna Kiristoos. Or what a king going to war against another king sitteth not first and count whether he is able with 10,000 to meet that come against him 20,000. Yookiis mootii kan biraa wajjin kan walitti duulu isa loltuu digdamaan itti dhufu kanas loltuu 10,000 ittiin qabuu danda'a yoo ta'eef duraan dursee taa'ee kan hin mari'anne. Or else, while the other is yet greater way off, he sends the ambassador and desire condition of peace. Hin danda'u yoo ta'e garuu mootichi isa loluudhaaf ka'e sun fagoo otuu jiru namoota isa itti erge nagaa buusuudhaaf in kadhataa jedhaan. So likewise, whosoever he be of you that forsake not all and that he has, he cannot be my disciple. Namni kan qabu hunduma maqaa kootiif jedhee hin kennine bartuu koo ta'uu hin danda'u jedhaan. Jesus is telling us that we should count the cost. Yesuus kennutti maa jiru dursinee shallaguu qabna wanta inni fudhatu gatiisaa. We should be ready to pay the price of discipleship. Gatii bartummaa kaffalu yookaan baasu akka qabnu nutti maa jechuudhaan. Do you understand Inni hubattu ni kana. Do you understand what that means? Kana jechuun maa jechuu akka ta'e ni hubattu. Jesus is giving us two examples. Yesuus fakkeenya lama nuuf kenne ulaa kanatti. With one person that wants to build a house and he doesn't have enough money. Namni tokko ijaarsa manaa ijaaruudhaaf yoo ka'e qarshii yookaan horii kana hin qabne. And the king wants to fight but he doesn't have gold. Kan biraan immoo mootiin tokko lolaaf ka'e loltuu hin qabu yoo ta'e. These type of people, they are like foolish virgins. Isaan kun dubartoota yookaan durba gowwaatti fakkeeffamu. They are ready to follow Jesus. Isaan Yesuusii duukaa bu'uu barbaadu. They are jumping up to be his disciples. Bartuu isaa ta'uudhaaf utaalanii keessa seenuu. But when they realize that this will cost them very much, yeroo kun immoo gatii akka isaan kafalchisu yommuu baranii. Sometimes you can lose your father and mother because of this. Namoonni baay'een isaanii abbaa isaanii haadha isaanii sababii kanaaf jedhee kan isaan jiru. Yeah, there were people that they say, I want to follow Jesus. Namoonni tokko tokko akkana jedhu Yesuusin duukaan bu'aa jedhu. But when they come home, yeroo manatti deebi'an garuu. the father and mother says, no, you don't go to follow Jesus. Abbaa yookaan haati lakki hin barbaachisu Yesuusin hordofuu hin qabdu ittiin jechuu danda'u. Don't go to this church. Waldaa kana natti lammaffaa jechuu danda'u. And then the person Namichi egaa. slow down. Gara booddee deebi'a. Okay, what I can do. My parents. Egaa maalaan goore wanta danda'u godheera warra keenya hidhee jedhaan yookaan jetti. This is the foolish virgin. Kuni durboota warra gowwaatti fakkeeffama namni kun. Ready to do something good for God. Waaqayyoof waa ta'u gochuudhaaf qophaa'oo ta'u. But when they face challenges, they disappoint and they return back. Yommuu rakkoon dhufu garuu abdii kutanii booda isaanii deebi'u. Do you understand? Inni hubattu mini kana. They are not ready for the difficulties. Isaan kana gochuudhaaf qophaa'oo hin ta'an. They have oil only for they have energy only for the short time. Isaan humni isaanii amantii isaatiif kan isaan qabani yeroo gabaabaa duwwaadhaaf. But when the challenges comes, yeroo rakkoon jabaatu garuu they realize that they don't have oil in their vessel.
Keessa isaan cuunfaa ejersaa kan zayitiin qaban of They keessaa. don't have experience with Jesus. Muuxannoon qaban Kiristoosii wajjiniin And they are drawing back. isaan gara booda isaanii deebi'u. Jesus is saying, Yesuus akkana jedha. whoever puts the hand on the plow Namni hoddaa harkaan qabate and turns back gara booda isaa kan ilaalu. is not fit for the kingdom of God. Inni mootummaa Waaqayyootiif gahaa ta'uu hin danda'u jedhaan. This person, they don't prepare for the challenges. Namni akkasii kuni rakkina itti dhufuudhaaf qophaa'aa miti. My dear friends, I want to tell you something. Firoota koo jaalatamuu waasii itti himuun barbaada. The night cry comes. Yommuu iyyalka walakkaan sun dhufu, When the Sunday law comes, yeroo labsiin dilbataa ba'u, this is a troublous time for the true Christian. kiristaanota warra dhugaatiif yeroon kun yoo baay'ee rakkisaadha. This is the test for us. Nuufi kun qormaatadha. During that time, we'll be see who is the wise and who is the foolish virgin. Yeroon kun yerootti durboonni abshaalonnii fi gowwaan adda baanidha. The foolish virgins are good, are going to the church until the Sunday law. Durboonni warri gowwaan suni waldaa dhuma dhaqu isaan garidha hamma labsiin dilbataa ba'utti. But when the challenge of the Sunday law comes, Yeroo rakkoonni labsiin dilbataa sun yommuu dhufu, when the persecution comes, yommuu ari'atamuun dhufu, when the soldier come with the pistol and say, deny your faith, yeroo loltuun dhufanii rasaasa nutti qabanii amantii keeggan yommuu nuun jedhanii, these Christians, they put something on their head and run home. namoonni baay'een isaanii kiristaanonni baay'een isaanii fuula isaanii haguuggatanii qajeelu wadi isaanii deebi'u. Do you understand? Kan hubattu mini This is why before the midnight cry, kanaaf egaa iyya halkan walakkaa sana dura you cannot see the difference between wise and the foolish virgin. garaagarummaa tokko iyyuu hin beektan warra abshaawotaaf warra gowwaa adda baasuu dandeessan. Both of these virgins are beautifully dressed, beautifully coming to the church. Durboonni kunnan suni gaachaan uffatanii waldaasuma dhufu beessa godhanii You don't see the difference. garaagarummaa tokko hin agartan. They are the virgins of Jesus. Isaanii durboota kiristoosidha. When we see the difference, Garaagarummaa yeroo kam agarre when there was a cry, yeroo iyyi dhufudha. a midnight cry, Iyya halkan walakkaa and a challenging time, yeroo qormaati dhufu. now the foolish virgin uncovered. Amma egaa warri gowwaan hin beekamu. Now you see who is able to pass through the tribulation. Eenyu qormaata keessa darbuu akka danda'u yommuu kana agartu. Now the foolish virgins are revealed. Amma warri gowwaan bakkee ba'anii beekaman. My dear friends, Jaallatamoo firoottan koo. but this is too late. Kuni baay'ee yeroo itti darbeera Musaan kana godhan. Because if you go to Matthew chapter 25, Maatiyus boqonnaa 25 yoo ilaaltani the wise virgins, durboonni warri abshaalli sun the foolish virgins asked the wise virgin, give us oil. durboonni warri gowwaan suni warra abshaalota cuunfaa ejersaa keessa irraa nuuf kennaati jedhanii gaafatan. But look what the wise virgins said. Warri ogeessi waan akka isaan jedhamee dhaggeeffadhaame Verse 9. lakkoofsa galirraa. It says, but the wise virgins answered, Garuu durboonni warra abshaalonni akka hin deebisaniif not so, akkasiin ta'u lest there be not enough for us isiniifis and you. nuufis hin ga'u. But you go rather to them that sell and buy for yourself. Kanaaf warra cuunfaa ejersaa gurguran bira dhaqaatii bitadhaa ofii keessanitti jedhan. Here is very important principle. Kuni baay'ee barbaachisaa kan ta'e seera bu'uuraati kun. The Holy Spirit cannot transfer from one person to the other. Humni hafuura qulqulluudhaan nama tokko irraa isa kan biraatti hin darbu. Ameen. It is you have to be buying this oil. Isinumatu ofii keessanii bitatta cuunfaa ejersaa kana. You have personal experience with the Holy Spirit. Isinii muuxannoo dhuunfaa keessanii hafuura qulqulluu wajjin qabaachuu qabdu. After the Sunday law, Labsiin dilbataa booddee many people will come to the other Christians, namoonni baay'een gara keessaa ta'uu kan biraa dhaqanii maybe to the elder of the church, gara jaarsa waldaa dhaqanii or to the Sabbath teacher. warra borusan bataa borusan bira dhaqanii yookaan Give me the oil. anaaf naa kennaa cuunfaa ejersaa jedhu. I cannot. Angoonni hin danda'u. Go and get from those who sell it. Warra gurguran bira dhaqeetii bitadhutti jedhu. Now the question, how can we buy the Holy Spirit? Gaaffiin jiru garuu akkamittiinitu hafuura qulqulluu bitachuu dandeenya nuti. There was one person in the Bible that wanted to buy the power of God. Macaafa qulqulluu keessaa nama tokkotu ture hafuura qulqulluu bitachuu kan barbaade. Go with me the book of Acts. Macaafa qulqulluu keessa nanaa wajjin hojii ergamootaa baafadhaame. Chapter 8. Hojii ergamootaa boqonnaa 8. Book of Acts chapter 18, verse 18 to 21. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 8 kaasee amma 21tti. Let's see how can we buy the power of the Holy Spirit. Akkamittiin humna hafuura qulqulluu bitachuu kan dandeenyu achitti agarra. Ready? Qophooftanii? Yes or no? Eeyyee? Let's read. Hin dubbifanne. Simoon yommus harki ergamootaa nama irra kaa'uudhaan hafuurichi akka kenname arginaan horii ergamootaaf fidee
harka koo kana irraa kaa'u hundinuu Hafuura Qulqulluu haa argatuuf humna akkasii anaaf immoo kennaa ittiin jedheen. But then Peter said unto him, Phexros garuu akkanatti hin jedheen. Thy money perish with thee, because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money. Kennaa Waaqayyoo horiidhaan bitama jettee waan yaaddeef horiin kee si wajjin habadu ittiin jedheen. Thou hast neither part nor lot in this matter, for thy heart is not right in the sight of God. Yaanni garaa kee Waaqa irratti qajeelaa waan hin ta'iniif ati dubbii kana keessa hin qabdu qoodas hin qabdu ittiin jedheen. So we see here Simon is trying to buy the Holy Spirit. Simoon Hafuura Qulqulluu bituu barbaade. Is it possible? With money? Horiidhaan bituu barbaade. It's not possible. Hin danda'amu horiin bitachuun hin danda'amu. You cannot buy the gift of the Holy Spirit. Kennaa Hafuura Qulqulluu bituu hin dandeessan. But what Apostle Peter is telling him? Phexros maalitti hin jedhe? Your heart is not right with God. Garaan kee qajeelaa miti Waaqoon duratti hin jedheen. Do you understand? Hubattuu kana. So the reason was not that he gave little money. Inni horii kennuu kan inni barbaade You understand? The reason was his heart was not right with God. lapheensaa Waaqayyoo wajjin sirrii waan hin taaneef. My heart has to be right with God. Waaqayyoo wajjin garaan koo qajeelaa ta'uu qaba. Amen? Ameen. Do you want the power of the Holy Spirit? Kana fudhachuu dandeessu humna Hafuura Qulqulluu fudhachuu barbaaddu? Yes or no? Eeyyee. What we must do? Maal gochuu qabna ree? We must have a right heart in front of God. Garaan keenya Waaqoon duratti sirrii ta'uu qaba, qajeelaa ta'uu qaba. Let's read one more verse from the Bible. Mee ammas macaafa qulqulluu irraa ammas seenaa kan biraadha bara dubbifanname. In the book of Hebrew chapter 1, Ibroota boqonnaa tokko irratti the book of Hebrew chapter 1, Ibroota boqonnaa tokko I would like to read from verse 9. lakkoofsa sagal irraan dubbisame. Look what it says here. Mee asitti waan jiru ilaalame Ibroota boqonnaa tokko sagal. Thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore God, even thy God, had anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Ati qajeelina jaallattee jaalina jibbite. Kanaaf Waaqayyo kee waaqayyechatu si dibe. Dibata gammachuu kanaanis warra si wajjin jiran irra si oolchee jedha. Amen? Ameen. How can we have this oil? Akkamittiin dhadhaa ejersaa kana argachuu dandeenya? The Bible says by loving righteousness Macaafa qulqulluun kan jedhu qajeelummaa jaallachuudhaan, and hating sin. hamaa yookaan cubbuu jibbuudhaan. Amen? Ameen. Let me repeat. Irra deebi'a. To receive this oil from God, Waaqayyoon biraa cuunfaa ejersaa kana argachuudhaaf to receive that power of the Holy Spirit, akka jechuun humna Hafuura Qulqulluu fudhachuudhaaf I must first love righteousness jalqaba ani qajeelummaa jaallachuun qaba, and hate sin. cubbuu jibbuun qaba. Is it clear? Kun ifaadha mini? Yes or no? Dhugaadha mini kun? That they don't understand yet. Hin hubanne fakkaata hin hubanne? Hubattaniitu? To Yes. receive this oil, Cuunfaa ejersaa kana yookaan kennaa Hafuura Qulqulluu argachuudhaaf you must love righteousness qajeelummaa jaallachuu qabdu, and hate sin. cubbuu jibbuu qabdu. Is it clear? Amma ifaadha? Now, I want to ask you, Amma si gaafachuu barbaada. to receive the oil, Cuunfaa ejersaa fudhachuudhaaf some people have this following description. namoonni baay'een ibsa akkasii kennu. They love righteousness Isaan qajeelummaa jaallachuu, and they love sin. cubbuus jaallachuu barbaadu. You understand? Akka itti ibsu kiristaanni baay'een akka gochuu barbaadu. They love with God. Waaqayyoon hin jaallatu, They love righteousness. qajeelummaa jechuudha. But in the same time, Bifa wal fakkaatuun immoo hidden, dhoksaadhaan they like something sin. waan cubbuu ta'e immoo jaallatu. You understand? Hin hubattu ni kana. If we are these people, Yoo namoota akkasii taane we will not receive the oil. isaan argannu jechuudhaan Hafuura Qulqulluu argannu. Because the condition to receive the oil from God is Haalli nuti Hafuura Qulqulluu Waaqayyoon biraa itti argachuu dandeenyu wal dureensaa not only to love Jesus and his righteousness, Yesuusii fi qajeelummaa jaallachuu qofa otoo hin taane but also maaltu ta'uu qaba ammas to hate sin. cubbuu immoo jibbuu qabna. Is it clear? Amma ifaadha minire? Yes or no?
Eeyyee kan Now, this is a very important condition. kun baay'ee barbaachisaadha kun. Because today there are Christians that love God. Har'a kiristaanonni waaqayyoon jaalatan jiru, They love righteousness. qajeelummaa hin jaallatu, But at home, garuu manatti yommuu galan hidden, dhoksaadhaan they like sin too. cubbuu jaallatu. This is not the true condition. Haalli kun haala sirrii miti. Amen? Ameen. Is it clear unto you? Yes or no? Yes. To receive this oil from God, Waaqayyoon biraa kennaa kana argachuudhaaf our heart must be right with God. lapheen keenya yookaan garaan keenya waaqoon duratti qajeelaa ta'uu qaba. We must love righteousness Qajeelummaa jaallachuu qabna, and hate sin. cubbummoo jibbuu qabna. In the book of Exodus, chapter 30, Seera boqonnaa 13 I want you to see in the sanctuary where we see the oil. amma isin geessuun barbaada gara mana qulqullummaa iddootti afran qulqulluu argannu yookaan dhadhaa ejersaatti argannu. In the book of Exodus, chapter 30, Seera boqonnaa 30 I would like to read verse 7 and 8. lakkoofsa 7 fi 8 dubbisuu jaalladha. Let's read. Hin dubbifname. Aroon ganama ganamaa isa irratti ixaana foolii tolu aarsaa haa dhiyeessu. Inni yeroo ibsaa tottolchutti aarsaa sana haa aarsu. Dibimmisa galgalaa Aroon yommuu ibsaa iddoo isaatti ol fuudhu ixaana haa aarsu. Aarsaan kun dhaloota keessatti guyyaa hundumaa ana waaqayyo duratti itti fufee haa hojjetamu jedheen. When the oil is going in the lamp, Yeroo dhadhaan ejersaa kun qodaa sana keessa yommuu dhaqu qodaa ibsaa keessaa you fill the lamp, yommuu ibsaadhaan guuttanii cuunfaadhaan guuttanii cuunfaa ejersaatti yommuu guuttanii yeroo kamii guutaa kun in the morning, gara ganamaa in the evening. galgalaaf ganama jechuudhaan What does that mean? Morning. What does that mean? kana jechuun maa jechuudha galgalaaf ganama guutuu jechuun maa jechuudha. This is your morning and evening devotion with God. Inni kun kadhata keessanii galgalaaf ganamaati. This is when you come to the sanctuary. Mulaa kanatti dhaqanii isin iddoo qulqullummaa keessa naqatan This is when you come to God. gara waaqayyootti immoo isin naqatan yeroo kanadha. Every morning. Ganama yeroo hundumaa Before you start your work, hojii keessa guyyaa utuu hin eegalin start your business, otoo hojii keessa hin jalqabin even before you greet your wife, otoo haadha manaa keessa illee nagaan gaafatin the first one you greet. inni jalqabaa isin dubbiftanii waaqayyodha. You understand? Hubattanii kana No, you don't understand. hin hubanne fakkaata. This is your personal relationship with God. Kuni walitti dhufeenya dhuunfaa isin waaqayyo wajjin qabdanidha. This is the time when nobody else is disturbing you. This is your personal relationship with God. Kuni walitti dhufeenya dhuunfaa isin waaqayyo wajjin qabdanidha. Namni kan biraan kana keessa lixee jeequu hin qabu. Every morning before you start your work, Guyyaa hundumaa ganama kaatanii hojii keessa guyyaa utuu hin jalqabin fuula dura you wake up, dammaqxanii kneel down, jilbeenfattanii and you pray to God. waaqayyoon kadhattu. You thank Him for everything. Waan hundumaatiif isa gaafattu. You ask Him for wisdom for the following day. Guyyaa sattaanee jiru dhufaa jiru sanaa fi ogummaa isa gaafattu. You open His Word. Isin sagalee isaa banattu. You read. Hin dubbifattu. You are inspired. Kanatti hin guutamtu. You close it. Kan booddee hin cufuttu. Pray again. Ammas hin kadhattu. And then Kana booddee you come to your wife haadha manaa keessa birattaniitu and say, "Good morning, my dear." akkam bultee yaalatamtuu ni godhattu. Amen. Ameen. Yes or no? Akkas ta'uu qabnile. I just gave you the best illustration. Fakkeenya gaarii isinii kennaa jira ammaan. Sometimes it may happen that your wife is ahead of you waking up. Yeroo baay'ee utuu hirmaan dammaqinaa haadha manaa keessa dubbiftu. It might not happen exactly as I said. Akka nama seetti mu ta'uu isoo hin daasanii matti. You understand? Inni hubattu mini kana. But I want you to understand the principle. Garuu akkasinii seera bu'uuraa isaa hubattanii barbaada. It is very important. Baay'ee barbaachisaadha kun. Before you start your work, Guyyaa sana keessatti hojii utuu hin jalqabin first you have your relationship with God. waaqayyo wajjiniin walitti dhufeenya qabaadhaa dursaati. Before you go to sleep, Otuu gara ribaan dhaqin dursaati first you go in front of God. amma dura waaqa irratti dhiyaadhaa. Apologize for sins you did. Cubbuu guyyaa sana keessatti hojjettanii waaqayyoon ifama gaafadhaa. Praise His name for everything He done. Wanta isinii godhe hundumaa immoo maqaa isaa galateeffadhaa. And then, Kana booddee rafaa dhaqaate. morning and evening devotion. Kadhata galgalaaf ganama. This is the time
Kanu egaa yerootti when God is outpouring His power of the Holy Spirit on every person. yeroo Waaqayyo hafuura ijoollee isaa hundumaatti yemmuu dhangalaasu yeroo akkasiiti. In the book of Acts of the Apostles, chapter 13, Hojii ergamootaa boqonnaa 13 there is an interesting story that is told to us. ulaa kanatti seenaa baay'ee ajaa'ibaa tokko nutti hima. We don't have time to read, but I want you to record the verses. Hunda isaa dubbisuuf yeroo hin argannu. From verse 44 until verse 52. Isinitti himaa barreeffachuu dandeessu boqonnaa 13 lakkoofsa 44 kaasee amma 52tti. It says here Akkana jedhan that the disciple, the apostle Paul, he was doing the missionary work. Phaawulos hojii lallabaa wangeelaa hojjechaa ture. And they had a lot of tribulations. Rakkoo baay'ee qabaachaa ture. The people were fighting with them. Namoonni baay'een lolaa turan. But look what happens in the end. As keessatti maal akka ta'e alaa dhumarratti. 51 and 52. Yes. But they shook the dust of their feet against them and came into Iconium. Verse 51 and 52. Isaan immoo kana gochuu isaaniitiin mormuudhaaf haa ta'u iyyuu malee amantoonni mandaraa Anxookiyaa And the disciples were filled with joy and with the Holy Ghost. gammachuudhaa fi hafuura qulqulluudhaan guutamanii turanii jedha. Amen. Ameen. They received the Holy Ghost. Isaan hafuura qulqulluu argatan When? yoo When they do the missionary work. yommuu hojii wangeelaa hojjetan. Amen. Ameen. You see, this is why Jesus wants us to be missionaries. Kanaaf Yesuus akkanii hojii wangeelaa hojjetu kan dura barbaadu. This is why Jesus is telling to his disciples Kanaafidha Kiristoos kan inni bartootatti hime. that you will receive the power Isin humna fudhattu and you will be my witnesses dhuga baatuu tokko immoo hin taatu. in Jerusalem, Yerusaalemitti, in Judea, Yihudaatti, and in the whole world. guutummaa lafaatti. Amen. Ameen. The reason why God gave us the power of the Holy Spirit, Sababii Waaqayyo humna hafuura qulqulluu nuuf kennuufi it is because we use it for mission and for salvation of souls. hojii lubbuu fayyisuu wanta ittiin hojjennuufidha jechuudhaan. Otherwise, why God need us to give a Holy Spirit? Yoo kun ta'uudhaa baate maaf nuuf kenna hafuura qulqulluudha? He don't want us to be egoistic people. Nuyi akkasumatti akka teenyu hin barbaadu inni. Receive the power of the Holy Spirit, Humna hafuura qulqulluu fudhannee go home, manatti gallee shut the door, mana cufannee akka rafnuun miti. there is no point in this. Kana keessa waa tokko hin jiru. Amen. Ameen. Hubatamee? God wants us to use this power to save souls for His. Humna kana nuti namoota warra kan biraa mootummaa isaatiif akka goonuuf kan nuuf kennudha. Amen. Ameen. Two places where we can have this experience of the Holy Spirit. Bakka lama argina shaakala hafuura qulqulluu kana. One Tokko is morning and evening devotion. galgalaaf ganama kadhanne. Amen. Ameen. Second, Lammaffaan it is in the mission field. hojii wangeelaa hojjechuudha. Amen. Ameen. Do you want to be His missionaries? Hojjettaas haa ta'uu hin barbaaddu. Amen. Ameen. Praise God. Waaqayyo galatu. This is the call. Kun egaa waamicha. My dear friends, Jaalatama firoottan koo the midnight cry is about to happen. iyya koo lakka ta'uudhaaf jedha amma. Jesus is coming soon, Yesuus dafee dhufa. and He wants us to be the wise virgins. Durboota warra abshaawota sana akka taanu barbaada immoo. Amen. Ameen. He wants us to be ready for His kingdom. Mootummaa isaatiif akka nuyi qophoofnu barbaada inni. He wants us to do more than what is requested. Wanta nu gaafatame wanta nurraa barbaadamu caalaatti akka godhu nurraa barbaada inni. He wants us to be prepared for the challenges that come. Rakkoon fuulduraa dhufuudhaaf jedhuuf akka nuyi qophoofnu barbaada inni. For that's why He makes an appeal for you today. Har'aa kanaaf immoo waamicha isinii gochuu barbaada. My dear friends, Jaalatama firoottan koo. take the oil into your vessel. Cuunfaa ejersaa keessan of keessatti fudhadhaa. While there is time, Otuu yeroon isaa jiru. put the oil in your vessel. Qodaa keessan keessatti cuunfaa ejersaa sana qabadhaa. Let me tell you a short story in there. Mee galgala kana seenaa gabaabduun isinitti himaa. There was a young boy. Dargaggee tokko ture. He bought a new car. Konkolaataa haaraa bitate. It was a very expensive car. Baay'ee konkolaataa gatiin isaa minyaa. It was very fast car. Baay'ee saffisa kan qabu. Very strong. Jabaa kan ta'e. So he was very cleaning this car and washing and cleaning all the day. Inni guyyaa hundumaa konkolaataa isaa kana hin miicaa hin qulqulleessa guyyaa hundumaa kana godha. One time he goes inside of the car. Gaafa tokko konkolaataa sana keessa lixee He's driving very fast in the city. saffisaan magaalaa keessa oofuutti ka'e. He's very proud that he has a
Makiinaa kana waan qabaateef kooruu jalqabe. And he is happy. Hin gammade. In one moment, Ganama tokko he hears something strange. sagalee haaraa wayii dhaga'e. He hears Sagalee akka ammaa waa kan godhu. Waan tokko itti bu'e. he pushed the brakes, Kana booddee fireenii qabe. comes out of the car, Yee oolchuu barbaade. and he looked. Yemmuu laalu Somebody has thrown a stone in his car and made a scratch. namni tokko makiinaa isaatti dhagaa darbatee cabseera. Oh, he was very upset. Baay'ee haare. Oh, this is a new car. Makiinaa konkolaataa haaraadha. Who is this person that Eenyudha kan makiinaa koo cabse jedheen he look around naannoo laalutti ka'e. and he see a boy over there Akkana booddee mucaa tokko arge. and he's staying in the corner of the street Inni karaa bukkee kana deemu. and he's very mad. Baay'ee haare. He Maraate. comes to this boy. Mucaa kana qabe. He takes by the suit. Akka ittiin qabate. He says, "Did you throw the stone in my car?" Situ darbate konkolaataa kootti makiinni dhagaa The jedheen. boy was very afraid. Mucaan hin sodaate. He says, "Yes, it was me." Ana jedheen. And this boy, this man is saying, "Oh, you know, this is very expensive car. Ati konkolaataan kun baay'ee minyaan akka ta'e hin beektutti jedheen. You will be my slave because you did this is very expensive." Edda gooteeti kana booddee anaaf garba taataatti jedheen. And the boy look at him Mucichi isa laale. and says, "Dear friend, dear person, Jaallatamaa namichooti jedheen. can you help me to raise up my brother because he fall down from the wheelchair?" Mana kenni na eeyyamtaa buleessa tokko tokkotu isa itti nama oofan irraa kufee lafa dha'e jedheen. When this man look at him, Yemmuu laalu he was confused. abbita gale. Then the boy says, Mucicha kana jedhe. "I throw the stone into your car Dhagaa konkolaataa keetti waan tan darbadheemi. because my brother fall down Buleessi koo waan lafa dha'ee kufee jiruuf. and there is nobody to help me. Na gargaaru moo hin qabu. He is very heavy." Inni baay'ee ulfaata. So I was thinking, Yaadaan ture. maybe if I throw that stone, Yoo dhagaa darbadde somebody will come and help me to take my brother in the wheelchair. namni tokko dhufee isa namichi isa du'aadha namichi kuni isa wilchee irra jira waan ta'eef dhufee na gargaara jedhee yaada darbadhee ittiin jedheen. When this young boy listened to this boy, Yeroo dargaggeessi kuni waan mucaan kun jedhe yemmuu dhaggeeffatu he begins to cry. maara dhaggalootti ka'e. He says, "Oh, this was a very good move that this boy did Mucaan kuni wanta gaarii godhee jedheen. because of this stone. Otuu dhagaa kana darbanne ta'e He waked me up, dhagaan kun na dammaqse jedhe. made me to stop Akka dhaabuu na godhe jedhe. and do something good for his brother." Buleessaatti waan gaarii kan godhuuf na dhaabee ittiin jedheen. And then he returned to his car Mataa konkolaatti deebi'ee after helping the boy. mucaa kana gargaaree konkolaataatti deebi'e. And he looked at the scratch Dhaqee isa dhagaan tun duraan cabse laalee and he said, akkana jedhe. "I will never paint this scratch because this scratch will always remind me that I should always look around to help the people." Anta akka jedhe isa dhagaan kun makiinaa koo akkaataa kanatti dhoose yookaan dabse fooyyessuun barbaadu sababiin isaa yeroo hundumaa akka dhaabee rakkataa gargaaruuf na yaadachiisa waan ta'eef jedheen. Amen. Ameen. Why I tell you this story? Maaliif inni seenaa kana sitti himen? Because many times we are like this young man. Al tokko tokko nuyi akka mucaa dargaggeessa kanaati. We are very proud that we are Christians. Wanta qabnu nuyi baay'ee koorra. We are very proud that everything is good. Waan gaarii nuuf ta'u hundumaaf baay'ee koorra. But sometimes Yeroo al tokko tokko we need a storm dhagaa barbaanna. to remind us that we are in this world. Akka biyya lafaa kanarra jiru kan nu hubachiisu kan nu yaadachiisu dhagaa barbaanna al tokko tokko. We have responsibility in front of God. Nuti fuula waaqayyoo itti gaafatamummaa qabna. Amen. Ameen. My dear friends, Jaalatama firoottan koo we have a responsibility. isin itti gaafatamummaa qabdu. I have a responsibility. Ani itti gaafatamummaan qaba. Let's not forget. Hin irraanfannu kana. Don't wait for the storm to come in your life to remind you about it. Hamma dhagaan jireenya keessan keessatti bu'ee akka isin itti gaafatamummaa keessan yaadattanitti isin godhutti eeguun qabdan. Be like Rachel in the Bible. Akka Raa'eliin ta'a macaafa qulqulleessii argamtu. When they ask for the water to drink, Isheen akka inni bishaan she said, akka bishaan laattuuf yommuu inni gaafate "No problem, I can feed all your camels." lakkisi duwwaatu hin taane galota kee hundumaa isin obaasatti jetteen. Amen. Ameen. How many of you want to be a wise virgin? Meeqan keessan durboota abshaawota sana ta'uu kan barbaaddan. Ameen. How many of you want to do more for Jesus? Yesuus immoo waan amma gootan caalaa gochuu kan barbaaddan meeqa taatu. Ameen. How many of you
want to take time in the morning and in the evening to study His Word. Sagalee isaa qeebbachuudhaa fi kadhata galgalaaf ganamaa godhachuu kan barbaadan meeqa taatu as keessaa? Ameen. How many of you say, Lord, I want to be your missionary in this world? Biyya lafaa kana keessatti ani hojjetaa kee ta'uu barbaada jechuu kan barbaadanoo? Let's stand up and pray for us. Mee hin kaana kanaaf hin kadhannaa. Our dear Heavenly Father, Abbaa keenya samiirra kan jiraattu we are so thankful, Lord, that you have blessed us with your Holy Spirit. hafuura kee qulqulluudhaan waan nu eebbifteef si galateeffannaa. We thank you for your word that is reminding us about salvation. Waa'ee fayyinaa isa nu yaadachiisu dubbii keetiif si galateeffannaa. Your word that is reminding about your infinite love for us. Jaalala guddaatti nuuf qabdu sana kan nu yaadachiisu. Lord, we want to be the wise virgins. Nuyi gooftaan durboota warra ogeeyyii sana ta'uu barbaanna. We want to do more than what we did before for your glory. Ulfina keetiif waan ati nu gahattu caalatti gochuu barbaanna. Help us to be your missionaries. Ergamaa kee hojjetaa kee akka taanu ati nu gargaari. Help us to be your witnesses. Dhuga baatuu kee akka taanu nu gargaari. Let everybody know that we want to bring them to your love. Nuyi warra kan biraa gara jaalala keetti akka fiduu nurra jiraatu akka barru nu gargaari. Lord, we are so thankful for everyone who came tonight. Galgala kana ulaa kana kan dhufan hunduma isaaniif si galateeffanna. We are thankful for those who want to study your word, Sagalee kee warra qo'atan kanaaf si galateeffanna. who want to be your disciples. Nuyi ergamoota kee hojjettoota kee ta'uu barbaanna. We ask, Lord, the Holy Spirit Hafuura qulqulluu kee si gaafanna gooftaa. that will come upon our hearts Laphee keenyatti akka dhufuuf. and help us to be worthy for your kingdom. Fuula kee duratti mootummaa keef akka hojjennuuf. I'm asking this Kana hundumaa sin gaafadha. in Jesus' name. Maqaa Yesuusiin. Ameen.